Fannoo irraa hoo hin buuftanii? Osoo Waaqayyoon ta'ee seexanni fuudhee qoraa? Waaqni saalli isaa dhiiraa akkuma keessan horaa? Naan galle dubbiin keessan gadi buusee ol baasee Waaqayyoon suuraa argee eenyutu suuraa kaase? Ergaa Yesuus barsiise hiikni isaa sharafamee dhiiga isaatiin nu bite qaamni isaa garafamee Waaqni kayyoo diinatiin takaalamee kufama? Kan boru firdiif eegan namaan itti tufama? Waaqni waaqummaan isaa Yahuudotaan nyaatama? Kan nama baatu isa Waaqni kirriin baatama? Yesuus ufiifuu nama hin baatinaa mormatti, ergamaa Israa'eliif hin galinaa ormatti. Yaa abbaa kiyya jedhee Yesuus Waaqan gaafanne, aangoo Rabbirraa fuudheen du'aa lafaan kaafanne? Waaqni silaa maatidha hin cufatanii hulaa, gaafa hafuuri rafu ilmatu eegaa bula? Sadi baay'isuu tokko deebi'ee tokko ta'a, firaakshiiniin herreegaa dhuma keessan gaaga'a. Abbaaf ilmi wal keessaa gooftummaa walii hirti, eega cubbuu laayxanii haati hoo eessa jirti? Waaqni sadiin wal keessaa mana tokko galani, Waaqni dhalcheen dhalatu keessan ilmoo dhalani? Soba balleessuuf malee an jibba labsaan jiru, dhugaan hadhaa'uu mala liqimsaa kaayaa tiru. Dhiifama sin gaafadhuu qabaa waanan balleesse, walaloon tiyya kunoo gara xumuraa geesse.